Waaqayyo si gaha. Hiriyaayyoo Waaqayyo Waaqayyo si gaha. Fiiginsa galmaan ga'uudhaaf Waaqayyo si gaha. Akkaawuntirraa birrii qabdu yoo ta'e Waaqarraa Yesuus ni qabda. Illaa keetii bira gaarii qabdu yoo ta'e keessa keetii abbaa gaarii qabda. Laphee kee keessa abbaa gaarii qabda. Kan harkasii qabu Waaqayyo si wajjin hin jira. Biyya akka jira Waaqayyo nama wajjin jira. Tokko sagalee guddaan sadumaa dubbadha. Inni si wajjin hin jiru moo rakkina sirraa baas. Dhukkuba sirraa baas. Abaarsa sirraa baas. Jireenya kee haaressa. Balbala haaraa sirraa bana. Deemsa haaraa si eegalchiisa. Abdii haaraa si eegalchiisa. Hojii haaraa si eegalchiisa. Hin beeku namooti haaraa eegalu jira. Alodadadadabasia. Pradanamasekatia. Alkollaa kaasuu asii dubbadha. Jireenyi sitta dhayees kan dhaabattu. Hojii sitta dhayees kan dhaabattu. Wangooti wallaantoos kan dhaabattu. Waaqayyo gadaba kadhaqasii jedhe. Deemsa keenyatti fufsiisa. Fiigicha keenyatti fufsiisa. Hittan fufsiisa. Hittan fufsiisa. Nama amanee birti bubuuta. Kadhannu Waaqayyoodhaaf. Waan akkasitti fanna godhe sirraa ifadha maqaa Yesuusin. Namni hunduu akka dhatu lolaa baata hashiyaa. Ija foonii cufadhaan isaatii qaba. Qorraadhaa kaatota. Al tokko mee hundi keessan akka mirgaachuun lakkaafadha. Harki tokko baatanii baddoo waama. Abidda keessa roobee waa namarraa bulu. Abidda keessa mul'atee rakkina namarraa bulu. Lubbuun bilisa bahu. Lubbuun abayyuu. Abayyuu lubbuun. Abayyuu lubbuun. Banaa qalabbee keessan duukaa gadda. Addinni lakkaasa amma dura ta'uu waama. Harka kana gubbaarratti amma humna du'aa kaa'uu kee waameera. Humna babalaa gubu waameera. Humna budaa gubu waameera. Humna dawwee gubu waameera. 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 Abbaabbiyee. Yesuuse. Amma bijjitee adarbu. Amma fuulli kee adarbu. Humna budaa ta'uu baadaadhabu.